Kamisa mana si bira mana taa'ani? Ee na biratti guyyaan kamisaa kan mana ta'ani malee kan gabbaanii miti. Ati aadaa keenya waan dalagaa. Guyyaa kamisaatiin illee namni birraa achi dhawaan beekaa. Hello. Hello Geela, si bira kaarra guyyaan. Guyyaa maaliif baanta? Maali wadaaju kooti siin jaa? Maal jette? Laa dhalaa miti. Kopheen dhalaatu mana kana dhufin. Wanni mooraa kana guutuu yaasee fixee dhalaa fixee sii fi muktaar Jaalalti dhugaa onnirraa burqaa osoo na beekte maaf deemta moggaa natti himime onnirraa dhugaa hangama kootiin sin filadheegaa sa yoomi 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 jaalala kennaa ibsataa. Sa yoomi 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 jiruuti yaadee godhata. Sa yoomi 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 jaalala kennaa ibsata. Sa yoomi yoomi yoomi. Uff, fuulli kunoo sirri na jiraa mee feetiin daa'ittiidhaan if laalaati. Har'a fuulli kunoo sirri na jiraasa har'a. Hinkijibu na dhaga'i siifin himaa. Narra martaa galgalaa fi barga namaa. Sin jijjiiruu yoo naaf hitan dubra gumaa. Hinkijibu na dhaga'i siifin himaa. Narra martaa galgalaa fi barga namaa. Sin jijjiiruu yoo naaf hitan dubra Firoo Hayi Muktaar. akkami? Akkam isaa Si dhufe? guyyaa kamisaan illee ati manuma ta'e tamas manaan baatu. Atu ka guyyaa jumataa mana ta'an waan jirtu. Jummaa fi kamisan gargar bara. Anis akkuma si garagaraa natti illee gargara. Maal taate guyyaa jummaa namni mana oola manatti raaha godhu. Guyyaa kamisa immoo deemtee ka wakii dhufta. Eessarra jirti mee fidee agarsiisi bakka irra jirturra. Atis akkuma ati itti qabattetti qabatteetilleen anis akkuma ani itti qabadhetti hin qabadhenis guyyaan kamisa kamana ta'an na biratti. Jaalalti dhugaa onnirraa burqaa osoo na beekte maaf deemta moggaa natti himime onnirraa dhugaa hangama kootiin sin filadheegaa sa yoomi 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 jaalala kennaa ibsataa. Sa yoomi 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 jiruuti yaadee godhata. Sa yoomi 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 jaalala kennaa ibsata. Sa yoomi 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 jiruuti yaadee godhata. Guyyaan kamisaa mana si bira mana taa'ani? Ee na biratti guyyaan kamisaa kan mana ta'ani malee kan gabbaanii miti. Ati aadaa keenyarraa iyyuu waan biroo dalagaa jirta. Akkamitti? Uff. Aboo warra guyyaa guyyaa deddeemanii magaalaa keessa zooranii waan boru ittiin raaha godhan argitee waan boru ittiin qamaatu ittiin aarsitu ofirraa barbaada. Namni yoo taa'ee riskii fidamo yoo deeme riskii fidama. Yoo deeme riskii Yoo taa'ee fidamoo. Saayiba keetiin illee osoo taate of dabbarta barta. Haa warra dhaggeeffadhu. Eegoo faranjiin tuun moobaayila kana uumte namni taa'ee maallaqa fidu jira. Maal dhaabbattanii deemtanii firii mukarraa guuruutti hin jirtaniiti. Siingaa namni waan si galii jira. Maali? Yaa saabii kee tokkoon gorte. Faranjii mobaayila waan tolchiteef ati sa'a 24 irratti teettee manatti dhiigni kan kee haa dhaabatuuf hin bara. Muktaar hin bahu. Sa'aatii qabdi sa'a bilbilaan illee sa'a qabdi. Hin bahuun sin jee bakka akkaan gabboo feeteemi an gadi hin bahu. An garuu siif bara riskii har'a an gabbayee waan arga waan argate osoo beekte ati deebitee mana ta'e lamu. Haa amma mana kee namni jiru dha. Maaltu jiru mana yommuu jiran. Haa wanni akka dubra dubra illee si bira hin dhudhuftu isaati. Yaa kan durarras dhoysa obboleessan osoo akka kan jiran dhoysa waan dalagu yoo dhuftee takkitti yoo fidee itti si waama. Yaa akhi mana kee kana haqumaan sanii mimii halkan halkan maaltu ciig jaa sagaleen tuuta ni sagalee mana maali sagaleen sana. Yaa kee malee shakkii kan kennitu. Waan si dhoysu qabaa si'ati. Si kan mistira kan keenya isaa 24 manaa waan ati hojjetu na dhiba bara. Yogguu iyyaan siin jedhu hin deemu. Aboo amma sanii boo ati gabboo deemtan. Ee gabboo deema. An gadi bo'uti khalaas Muktaar keenya yoo gabbaate waan si dabaleen sitti waan naaf dulee takka takka. Garuu osoo baate. Awwa ani hin ba'uti narraa gabbuu haa maali? Ana Maal si dhukkuba? maal dhukkubu namni nama dhukkubu na ta'a. Ha dhukkubu gabbaa wayi. Way dhibamaa nu dhibamaa malee namni firaasha irra halkan irra guyyaa akkamitti firaasha kunuunsu komata akkamitti taa'u. Qabsiistee eenyu qabaa jettee eenyu qabaa jettee ollooti kopha konaa dhiftee badiin kee baay'atee. Wayi uummatuma addaati immoo kanneen guyyaa kamisaatiin illee namni birraa achi dhawaan beekaa hello. Hello Geelaa si bira kaarra guyyaan. Guyyaa maaliif baanta? Maali wadaaja kooti siin jaammoo? Arra buna si bira dhuyna faa. Har'a guyyaan keessan har'a guyyaa akka har'aati mi barga yeroo hunda bunumaan dhugetteeti as deemaan waliin har'a guyyaan guyyaa kamisaati. Kamisa firraa hin achi dhawna beektanii mana kee taa'ee firraa raayisi ayyee rahaan xiqqoon qabdu. Hai maal haasofta har'a? Namaa si bira dhufu deemaa si wallee bakka har'a suma biraan dhufa rakki. Yeroo biraa yeroo barbaadde kottu na bira yeroo akkana akkanaa garuu yeroo guyyaa kamisaa guyyaa guyyaan keente hin faan dhufin sagantaa malee. Hayyee jettee fuuna gatti bakka. Maal na seensa jaarsallee qabaachuu baadhu. Jaarsuman ta'ini malee hamana jiru dhiiraa miti. Har'a naaf isa malee inni tokko asitti argamuu qabu. Ka dhufe hunda hin jiru manaan jaan. Kana bilbilu isaan hin jiru har'a. Afeerameet hin jiran jaan. Yaa boo guyyaan guyyaan kamisaa guyyaa dhalaan hundi dalaga irraa galtu ni beektaa? Dubartoonni hundi dalaga irraa galtu bara. Alaabaa nama gootaati. Guyyaa kan dalagattee guyyaa kamisaa mana teessus ta'e hin dhabdu barta akka jalloollee taatu. Edaa ati kanaaf hawwite. Duba kan biraa maali kanuma malee. Yaa obboleessu dubartoota akkuma qullaa mataa farrasee itti dhaqumaa si godhu. Har'a deemtee sitti barbaadu. Boru laal mana keetti waamachuu dandeessa barbaadu. Guyyaan dhuma waan ta'eef isaan illee har'a Siin galle muktaara. mana manaa ba'an mana arabaatii ba'an malee uffata miiccan yaa'e. Afaan qabaannaan mallaqni haati deemtee barbaadu sanii fi kan bakka na dhufu kun garaagarummaa isaa maali? Jarri hundi fiddi jechuu beekni. Duuba hoo? Awwai tanatti beeka obboleessa fayyaanis kiyyaan dalageet maan nyaachisu malee. Atuu waati sirreessi jiraan na fakkaata garuu kan lalaakutti. Waa takka obboleessa qabu maal qaba obboleessa dalagadhee maan yoo waan dhalaa waan barbaadee mana kiyyatti akkuma argite san guyyaa jummaa waa malee guyyaa kamsaa kana takkitti hojii achi baate nati mana jaalaatti ta'e. Ayyee mazaanillee geesse anis gabboollee baadhu beektaa karaa deemu jira. Akkuma jettu kana jechuudha. Gabba itti hokkaatillee galgala immoo gizee galte na dubbisi. An deddeebi'ee dhufe yaa keessa kan maal ciisa. Ayyee. Deem gaafa laasira. Jabaa nama qorqola kana. Ayyee. Awoo ko ay Muktaar kootu mi? Ay maal Koo koo. maal yaadata? Awoo kiraan manaa geesseeti intalti tun. Hamburga akkasitti akka isinitti illee jarjartee nan gaafatu. Yaa akkaan beektee baatii waan baatii lamaa dura itti meera. Amma baatii kana kabaluu hin danda'u. Akkasi gootee illee. Ana nan bee nan gaafatu. Ani waa'ee karaa manaa inuma yaadin naan jettee bara. Naxaa si galchite? Nasaa miniin kafala maal hojjeta? Sidaaduu yaadin jechuun akka. Yeroo maallee ni dhufe fiddaa naan jette kaan. Akkasi. Akkas taanaan si ilaaftee maal? Atillee siif hin dubbisa rakkoo qabu. Laa namaan na dhuftan baatii kana idaan manaa nan jiru baatii achaan tun itti himan baatii dhuftana si kafaluu nan danda'u kun birri ta dhuftura si kafalu jenna. Tanaafin dalagaa dhaabee bira nu silaa ticideetiin makiinaa tigirii qaddaana beektaa. Yaa akii makiinaa dhiquun rakkoon qabu nuti warri nazaafaa xara inni jira. Makiinaa dhiquun ati ndamu maal jedhu takka takka harkaan qabata. Akkana gaa waa hunda lallaaquu bareedaa bar tanaas tanaas sanis asii kutatteetuma achi tuqatta asii kutatteetuma achi tuqatta. Garuu makiinaa dhiquu waan banne beektee shaamboo mata akkas banne sana. Dhalaan dubartiin numa jirtu ka kilooriksiidhaan mana araba daleetu. Amma waa'ee jaraa nutti ga'a. Deemtee? Mana kiraa jecha narraa yaade. Hayyuu maa boo yaadu deem. Osoo na beekte maaf deemta moggaa. Mucaa handhiiroo eenyu bira jira kan ilaalu eenyu bira jira hin beekne. Mee waa hundaafuu keetii ilaala namaa bira jira dhiiroo namni takka illee bira hin jiru inni sarara kamisaa eessa waa deemta keefumarraa rafa osoo namni natti hin dhufne hin dafee. Dhiiroo mee mucaan kun mana jira keetii nu godhame yoo mana jiraate. Har'a isa na feessa isaa wajjin buna dhuguu qaba. Waa hundaafuu keetii nu godhame. Ah, seenaa. Hayi maal hin dubbattu? Hayi, dubbachuutti hin jiraa miti hoseen. Akkami nagaa miti? Nagaa. Fayyaadha. Arra kamisaa maal bakka teessoo? Hayi, eegaa kanaaf kana tolfadhee taa'u jira warra. Duba kamisa ta'uu namni. Egaa tanaaf kana tolfadhee taa'u jira warra. Haa tottolfattee taa'u jirta sun? Hayyee, maal hojjetaa jiru? Fayyaa nagaan qaba. Kiraa manaatti geema maali? Kiraan manaa gisee geemanis biran dhufu. Jechuun bara lakkee hirma manaatti geebin kana si gaafa dhiifama gaa. An kiraa manaatii malee waan birootiif nama hin barbaadu jaani. Haaya hajaan takka takka ni jirti haa gabbee waasii fiduu fa'aa kana fa'a. Arra wanni si bira dhufeef ni beektaa? Hayyee Akka waan haanaa wajjin guyyaanis kan isaa yeroo hunda horma kee dabbaramtee teessaa saniifuu saayibboottan keetis namatti bira deemtu waan hin qabneef akka tolfattee kophaa mana himu. Ee mana kiyya dhuftee akka buna hojjennee ollaadhaan nuti kun waliin buna nuyi jeetiin bunaa si kophaa Gatiin ba'an jee khalaas garuu eegaa sitti haa ta'u khalaas. kophaa bunaa si siif durra ilaacha dhufteetuma achuma wajji dhumne jee. Waan Hayyee. kun qabu khalaas ni faayee. Haa siin eegee. Hayyee hayyee. Jaalaltii dhugaa. Namni akkana fakkaatu akkamitti kophaa isaa mana keessa jiraata garuu tanumaan na dhibee waan. Hayyee silattuu ijjisii karaa kiyya garagaltee jirtiiti. Onnirraa dhugaa. Hayi dhugaarra mucaan tottolfatee babbareedee jira. Eessatti deemu deemsa? Nama deemu deemu fakkaata. Qophii. Yaa Rabbi, buna buna ol gaarra bunni mana daffeen eegi jechuudha. Kuulaniin tun bakkuma buna daffistu kanatti na gammachiiste. Kuullee, akkami? Nagaa. Ati guyyaa akka har'aa maaltu si fidoo? Duuba guyyaa akkamii dubara guyyaa boqonnaati bara. Guyyaa naannoo rabbittiin zanaa iree ta'u maal taate? Guyyaa akkamii namatti dhufu? Guddubaan ma zanaa bittin jechuu feete mana kiyya zanaa bittin firraa jetta an zanaa bittin bikkaan tijee qaba firraa hin deemu deemaati. Kaymee. Maal gochaa ofirraa deemu deemtaree? Alaan bee firraa bashannanu deema. Maal ibboo? Hajaa ture wayii narraa qabda buna dhiyeessitee kan dhiistee baatu asubuu si kanan dhuga. Bunni kakaleeti kan inni edda dhiyeeffadhee edda firraa dhugeen barra akkanatti bira taa'u jira malee ammaa si fakkaate aaree fakkaata laal. Edaan dhiyeeffadhee dhugee baraan dura inni deema jeetiin tottolfadhee taa'u jira nagartoon. Kun bunni haaraa ta'uu sammaa shururkaa isaatu alaa na fide marganaa darbii tokkoffaa yeroon ol seenu shururkaa isaa mataa na dhukkubse. Maa sobdaati? Wayii maaliin sobasa akka sobaniin jiraa mitiiti. Bunni kanuma kaleetu shurufkaan hin bayni baddi laammaa mana kiyya kana keessa. Erga jettee kanan deema jibbuma kiyya malee bunni kun garuu haaraa akka ta'e akkanumattan beeka. Maal haaree nagartuu laallaa bunni kaleetii bar. Maal kun qabu galatoomi. Galatoomi. Baay'ee Guyyaa birootiin si afeerayi. Baay'ee nama kabaja. Baay'ee keechumaa kabajaati. Geeleen tiyya takka asiree kun adda walteetiin hin dhufin jeeni beeytee bakka birootiin baallamaan qaba namaa makiinaa naa fidu jira eeggachuutti hin jira. Narra laaliin dhiifamaa deemi. Ayi giifti tiyya geelee akka ta'e antuun nu boolla keessaa qaba. Maal taasise ishee? Namni osuma namatti hin bilbille gaaf. Gaaf jecha akkanuma namaa dhufa. Dhuftee? Ee dhufee. Taa'i. Akkamiin? Akkam? Dhuftee? Eenyu si biraa saasaree fuuta? Reefuun tana barra namaa bilbila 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 na biraa isa hodhu. Bilbila kun nama isin gadi deemu dhaga'uun manaan jira anis. Ee mucaa ollaa keenyaa kanaan si'a. Dhugi buna. Akkasii. Ee Buna dhugee kute inni hoo? inni buna hin dhuyne. Har'a maallaqa kiraatiin kafala jeetuma dhufee. Haaya ani alatti hin gabbaa naan jenne biraa kute biranis. Ee anis dhufeetuma walleen kaa kan bulte jeetuma na dubbisuu dhufe kaa. Walla gallaan. Garuu har'aan tana Muktaar isii bira oolee dha. Isii bira oollaa. Ee kulanii bira ooluu deemnaa. Maal na biraa godhana? Akkas jee garuu waan hin beekne dhugaa. Na bira ooluu hin yaadne. Namni tokko irra na bira oolu. Bunni kee bareeda akkam. Ni mi'aasaa? Alla bunni. Ni mi'aa bunni. Bunni okeedha akkam. Ni mi'aami? Ee. Xiqqoo cinaa kana ilaalachi ni dhuga. Ayyee. Yaa wagaa ani gabbeetii. Lammaffaa sii gajoo? Lakkii hin barbaadu buna kana bar dilasii mi ammaa osuma jechaan dhuge. Oluma ittiin na kabajjee bitee mi? Ee waan ati ganamu ganamu buna dhaabde fi dhugee dhuge malee an biraatiif miti. Egaa isin shushurkaa jeetiin bara gogaa as taanii jiraame. Akkasitti Mana kana waa'ee si gaafa dhiyyeetiin bar maal na gaafachuu beektu? ijoollee takkaa beektaa mana dhabanii jiran mana kiraa dhabanii barbaadanii bakka asuma bira si bira galla firoo si bira jiran natti qishu naan jedhani. Ijoollee akkam dhiira moo dhalaa? Waluma keessaa dhiiraa fi dhalaallee. Dhiiraa fi dhalaallee? Ee. Haa jaarsaa fi jaartiidha? Lakki ijoolleen jaarsa hin qabdu. Bas hanga mana itti ilaalluuti dhufaniituma bas xiqqishoo. Dhiiraa fi dhalaan kan obboleessa lameen hin ta'in kan jaarsaa fi jaartiin ta'in dhalaa mana kanatti hin fidina. Dhalaa mana kanatti. Yaa waliis hanguma hanguma mana harkattuuti bara. Jaarsaa fi jaartii fidi. Jaarsa qabdu jaarsa hin qabne maaliif fidda ati bira? Ayi na biraa miti bara nu bas waa xiqqishuma hangama mana harkataniiti malee anna eessatti dhalaa bira ni fiduu ani. Maal jettee? Laa dhalaa miti kopheen dhalaatu mana kana hin dhufin. Wanniin mooraa kana guutuu yaasee fixee dhalaa fixee sii fi muktaar bichaa fixee kana keessa dhiiseef akka dhalaa harkaa dadhabeeti. An dhalaa hin danda'u. Kophee dhalaatiin shurufkaan dhalaa toora kana baboo hin qabdu dhiira waan hin ta'in. Yaa kun akkasii miti silaa torbaanuma takka san booda mana ilaallatan isaan nuti. Lakkii lakkii na dhufuu hin qabdu. Haay kophee dhalaatu uffattee hin dhufin akka dogongoraatti. Ayyee gaa akka jettee koolaa sanii samma. Taayi taayi akka amma eessatti deemta? Lakkii gabbee. Ni aarte. Inni arlaa maal jechuun ara mana keetii miti. Ee haa taayi taayi. Kalaas ni deema akkasii. Laal yaa firoomsa an si gibbii kana keessa wanni si dhiiseef maaliif ni beektaa kabajaateetiifi muktaaruu miskiina jeetiin si dhiise ati mana kana keessa akka feete jiraachuu ni dandeessa garuu dhiiraas dhalaas akka hin finne yaa firoomsa wallaahi nan aarsii yaa firoomsaafitti. Alla. Alla maal taate? Alla ilkee tiyya. Ilkeedha. Mee mee kan isi? Laa namaa siyaasee maal tam tami tamummaa siyaasee. Boo. Haa? Haa. Kuulani? Haa maali? Bunni jira? Kuulani? Bunni jira? Kootu saahiba kiyya kootu. Bunni hin jiru deemi bunni dhumee jira. Barka sitti ajamee dhufe. Sitti ajame. Maali gaati barbaadummaan na barbaaddu kun guyyaa kamisaatiin maa na barbaadda sanamni guyyaa Guyyaa- dhuma beektanii. Bar guyyaa kamisaa nullee bara oolla. Muktaar. Awa maal jedhani? Akkam nagaa. Birrii mana kiraa takka illee gaa unu baatii darbe sitti meemi. Sanuma gaa rakkadhe baatii tana sii kafaluu hin danda'u si amansiisa jedhee dhufe. Haa akkasi hayya san taanaan gisee biroo haasofnu maa rakkoon qabuuti. Ayyee Gisee galata. biroo haasofna yaa. Galata. Eessa ol deemtu hora? Ani kaa bakkuma siin jedhe sana ol deema akkuma. Aanillee gitiin booda yaa hora. Ilki maal taata? Awa buna dhee buna jiraa nyaadheetiin. Ilki arrabneetu qabe xiqqisho. Ayyee bakka jabaadha. Ayyee Muktaar. Booda dhufta? Niin dhufee booda. Ayyee kaa firoomsa. Booda dhufta? Ee niin dhufa bishira bishira niin dhufani. Haa yoo dhufte naa dawwali. Siifin dawwala. Haa. Ayyee. Ni dhufta? Naa dawwali booda. Ayi kiraa manaa barreefuu baatii lama boodaan kafalaaf naan jee. Maaliif? Wajji haaseetiin jira jeenis wajjin haasofne. Maal na wajji haasee waan takka illee na wajjin haasofne. Baatii lama baatii dhuftu si kan naan jeenii naan jeenii. Hayi hin qabu baatii tan. Ta'e isaa haftuu rakkoon qabu dhiisiti namni ati kam nagee qabdaa? Nagaan qaba alhamdulillah. Nagaan qaba akkasi gaayiti egaa uummata natti hin fidin jettee ofirraa dawwaleetiin deeme. Kalaas mana biraa laaladhaan laaladhaan jaan. Ee laalladhaa jiin dhalaa taanaan dhiigni kiyyaa fi hadhalaa gubeen wal gataami. Ayyee ayyee kalaas. Nam tokko kan dhufne dhalaan Ayyee. hadaraa hadaraa Tamaam uma. atu dogongoraan akka ni jedhan dhalaa biraan. Ayyee fuulanii teenyaa nageetti. Ayyee nageetti. Ay, akkamisa waan takka illee osoo nutti hin buusu. Niin sodaadhe isaan isa irraa hin qaanfadhe moo niin sodaadhe. Ay, eegana biraa kutee isheen eeggam. Ay, onneen tiyya sun of eessa kutte. Ay, dhiiroo maal na fiduu deemu? Nama deeme dhalaa na fideema mana kanarraa hin isa baasaa mee dhalaa fidee yaadu. Sa yomi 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 jaalala kennaa ibsata.